Ashamaa harka fuuneerraa kun miidiyaa walabaa uummataa saatalaayit televizyiinii Itoophiyaati. Hammadu siin dhageechifne oduu wajjiniin Ana Yared yaadateeti. Oromoon lagaan wal qoodee wal ajjeessuun salphinatti adeemurraa rakkoo jiru waliin mari'achuun furuutu barbaachisaa jedhan muummeen ministeera federaalii Dr. Abiy Ahmed. Bal'inni oduu kanaa akka ta'anutti dhiyaata. Jilli ministeera muummee federaalii Dr. Abiy Ahmediin durfamu hiriira deeggarsaa hoggansa jijjiiramaa gaggeeffamaa jiru irratti hirmaachuu fi magaalaa Naqamtee kan oole yoo ta'u, jilli ministeera muummee federaalii Dr. Abiy Ahmed afyaa'ii mana maree bakka bu'oota uummataa obbo Taggasaa Caafoo, afyaa'ii mana maree federeeshinii obbo Aagenyoo Tashaagarii fi pirezidaantii naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa dabalatee hoggantoota olaanaa mootummaa federaalaa fi naannoo Oromiyaa kan of keessatti haammaate ta'uus ibsamee jira. Hiriirri mataa kun aadannoowwan Wallagga dirree nageenyaa fi badhaadhinnaati, daandii nageenyaa fi dhiifamaatiin hunduu ni injifata. Ajandaan keenya misooma fi badhaadhinnaa aarsaa kamuu kafallee jijjiiramicha ni waareessina jechuudhaan gaggeeffamee olee jira. Hiriiricha irratti ergaa kan dabarsan muummeen ministeera federaalii Dr. Abiy Ahmed Oromoon lagaan wal qoodee wal ajjeesuun salphinatti adeemurraa rakkoo jiru waliin mari'achuu fi furuu barbaachisaadha kan jedhan yoo ta'u, aadaa fi duudhaa qaama nutti deebinee mariif maraabbaan rakkoo jiru furuun murteessaa ta'uu kaasanii jiru. Miira jaalalaaf gammachuu uummanni Wallaggaa itti agarsiiseef miira kabaja guddaa akka maluuf kan kaasan muummeen ministeera federaalii Dr. Abiy Ahmed Oromoon bilisoomeera, dhiigaa fi lafee isaatiin abbaa biyyummaa isaa mirkaneeffateera jedhanii jiru. Oromoon misoomuu fi dafqee hojjechuu malee lubbuu isaa weeraguu hin gaafatus kan jedhan yoo ta'u, uummata Wallaggaarraa waa'ee nageenya ni baratu malee itti hin himanis jedhanii jiru. Tokkummaa dhabuun kaleessa qaroowwan hedduu sabni qabu tokko tokkoon akka miidhaman taasisee jira. Kunis hedduu nama gaabbisiisa jedhanii jiru. Rakkoo kaleessarraa barachuun har'a waan arganne kunuunfachuun bu'aa caaluuf tokkummaan hojjechuu qabnas jedhanii jiru ministeerri muummee federaalii Dr. Abiy Ahmed. Tokkummaan Oromoo tokkummaa Itoophiyaa fi qoricha ta'uu akeeknaa dhimmoota ijoo misooma nageenya tokkummaa fi dinagdee cimsuu irratti daandii eegalameef tumsuun akka barbaachisus dhaamanii jiru. Manni keenya jaarraa tokko oliif eenyummaan isaas darbame, afaan isaatiin gargaaramuu akka hin dandeenye godhame, abbaan biyyummaa isaa, abbaan lafummaa isaas darbame, biyya isaatti akka sanyii lammaffaa ilaalamuuf rakkatee biyya kana dhiisee baqachuuf sadarkaa hin dandeenyetti biyya isaa keessatti hidhamaa ta'ee jaarraa tokko oliif jiraateera. Bara akkasii qabsaa'uun, aarsaa kaffaluun sirna diddaa garbummaaf waan kaffalamu hunda gochuun barbaachisaadha. Eenyummaa isaa dhabee, afaan isaa dhabee, biyya isaa dhabee nagaan jiraachuu danda'a. Har'a garuu uummanni Wallaggaa guutuu baruu kan qabu Oromoon bilisoomeera. Oromoon afaan isaatiin gargaaramuun gaaffii isaa miti. Gaaffiin isaa inni haaraa afaan kun afaan teknoolojii haa ta'u, afaan misoomaa haa ta'u, afaan addunyaa irratti beekamu haa ta'uudha malee afaan kootiin gargaaramuu gaaffii jedhu bira dabarree jirra. Oromoon gaaffii abbaa biyyummaa, gaaffii ofiin of bulchuu harree hin qabu. Aarsaa qaalii kaffalee, ijoollee kichuu kaffalee, didee dhiiga isaaf lafee isaatiin abbaa biyyummaa isaa ofiin of bulchuu isaa dhugoomsee jira. Gaaffiin kun darbee jira. Gaaffii kanaaf hin qabsoofne. Haa ta'u malee ofiin of bulchuun qofti gahaa hin ta'u. Misoomuu qabna, jijjiiramuu qabna. Ijoolleen keenya lafa keenya gurguruu hin qabani, hattummaa maballachuu hin qabu. Waaqa isaanii sodaachuu, ummata isaanii kabajuu, tajaajila haqaa kennuu qabu. Gaaffii jedhummoo arras qabna. Kanaaf garuu du'uun nun barbaachisu. Qabsoon hin dhaabbata jechuu miti.
qabsoon kaleessa karaa nagaatiin yaada haaraa burqisiisanii mari'achuu dorgomuun hin danda'amu waan tureef aarsaa qaalii kaffalleerra. Dinneerra, mormineerra, qabsoofneerra, waaqa keenya qabannee mooneerra. Kan moo'ee injifannoo tikfachuuf qabsaa malee akka haaraa injifannoo haaraatiif hin qabsaa'u. Har'a tokkummaan ummata keenyaa, tokkummaan saba keenyaa kan barbaachisuuf injifannoo aarsaa qaaliitiin argate kana tikfachuu, eeggachuu, tokkummaa Itoophiyaa, tokkummaa sabaaf sablammii, misooma biyyattii kana dhugoomsuuf yoo ta'e alatti kana booddee waa'ee afaanii, waa'ee Oromiyaaf Oromummaa, waa'ee sabboonummaa, waa'ee ofiin of bulchuu ajandaa qabsoo goonee hin qabsoofne yoo ta'e har'as kaleessa keessa jiraannaa. Isa har'aaf isa borii hubachaan jirruu jechuudha. Kun immoo dubattafummaadha. Dubattafummaan Oromoof, dubattafummaan keessattuu ummata Wallaggaaf hin tolu waan ta'eef nuti mul'anni keenya gara fuunduraa adeemuudha malee duuba laalaa, duuba yaadaa, duuba jiraachuu miti waan ta'eef isa kaleessaa irraanfachaa isa boriif hiixachuu qabnaa jechuun barbaada. Pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa gama biraatiin ummanni Oromoo ummata biyya ijaaru ta'uu isaa qabatamaan agarsiiseera kan jedhan yoo ta'u ummanni keenya bu'aa ba'ii hedduu keessatti rakkoolee jiran damdamatee mootummaasaa cinaa dhaabbachuun jijjiirama olaanaa fideera jedhanii jiru. Mul'ata olaanaa qabamee jiru inishiyeetivoota gurguddoo bocamanii jiran ummanni keenya rakkoo bitaaf mirgaa jiruun otuun dhaabbatin kallattiiwwanii fi karoorawwan misoomaa paartii keenyaan bahe mootummaa keenyaan bahe ummanni naannoo keenyaa kallattii maraan hojiitti hiikaa jira. Biyyi kunis jijjiirama olaanaa keessa akka galtu taasisuudhaaf hoggansa muummee keenyaa jalatti ijaaramee kaabaa kibbaa baadiyaa qormaatilee jiran hunda dandamachuudhaan ce'umsa olaanaa keessa galaa jira. Ummata keenya otuu waan adda addaatiin hin qabamin halkanii guyyaa raajii hojjettaa jirtaniif maqaa kootiif maqaa mootummaa naannoo Oromiyaatiin guddaa galatoomaa ulfaadha isiniin jechuun barbaada. Ajjecha hoogganaa siyaasaa ABO obbo Battee Laalchisee qorannoon adda cite jedhu soba ta'uu fi qorannoon yeroodhaaf adda cite maqiitti malee akka waliigalaatti akka hin taane dhaabbanni koomishinii mirga namoomaa Itoophiyaa beeksisee jira. Bal'inni oduu kanaa akka taanutti dhiyaata. Ajjecha hoogganaa siyaasaa ABO obbo Battee urgeecha ilaalchisee qorannoo adda citeera jedhu soba ta'uu fi qorannoon yeroodhaaf adda cite magaalaa maqeetti malee akka waliigalaa akka hin taane dhaabbanni koomishinii mirga namoomaa Itoophiyaa beeksisee jira. Guyyaa kaleessa waaree boodarraa jalqabee miidiyaaleen garaagaraa akka waan qorannoon waliigala dhimma ajjecha hoogganaa siyaasaa ABO obbo Battee urgeessa adda citee afarsaa turuun kan yaadatamu yoo ta'u garuu immoo dhimmichi ta'uu baramee jira. Koomishiniin mirga namoomaa Itoophiyaa ajjecha obbo Battee Urgeessaa irratti qorannoon magaalaa maqeetti qaaman argamee gaggeessaa tureetu gufate malee qorannoon waliigalaa gufateera jechuun kan miidiyaa adda addaa irratti afarsamu soba jedhee jira. Koomishinichi magaalaa ajjechaan kun itti raawwatee namoota ijaan arganii fi ragaalee biroo qaaman argame sassaabaa akka tureebsee danqaalee muudataniin qorannoo achitti gaggeeffamu adda kutuu miidiyaan uummataa walaba saatalaayit televizyiinii Itoophiyaa mirkaneessee jira. Koomishinichi ibsa gabaabaa kan kenne barruu Addis Istaandaardii qorannoon kun gufachuu ilaalchisee xalayaa koomishinichi qaamota mootummaa naannoo Oromiyaatti erge argatee gabaasa baasee hordofeeti. Obbo Batteen eebla 10/2024 magaalaa Maqqee keessatti rasaasni baay'een itti dhukaafamee ajjeefamuun isaa ni yaadatama. Poolisiin magaalaa Maqqee ajjechaa isaanii kanaan namoota shakkee to'achuu ibsee turuunis kan yaadatamudha. Ergasii garuu haala irra ga'ee ilaalchisee miidiyaan walaba uummataa saatalaayit televizyiinii Itoophiyaa odeeffannoo argachuu fi yaaliin irra deddeebiin godhe hin milkoofne.
Addibilisumma Oromo aba oni hoggana dame siyasa isa obbobatte qaamolee nageenya mootummaan ajjeefamuu ragaalee argachuu ibsa torbanoota dura baaseen beeksisee turuun kan yaadatamu yoo ta'u, ibsa isaa keessattis namootni ajjeechaa kana ijaan arganis ta'ee ragaalee jiran mootummaan ta'e jedhee dhabamsiisaa jira jechuun komateetoo turuun kan yaadatamudha. Addis Standard Xalayaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa dabalatee waajjira akka Baalangaa poolisii Oromiyaa fi bulchiinsa godinaaf ergame jedhe irratti ajjeechani kuni qaamolee nageenyaa mootummaan raawwatamuu akeekeera jedha. Komishinichi ajjeechaa kana qorachuu fi gareesaa gara magaalaa Maqeetti ergee guyyoota sadii booda qorannoo achitti gaggeessu adda kutuu fi dirqamuu ibsuu Xalayicharraa hubachuu barruun kuni ibsee jira. Daayireektarri damee ordoofiif qorannoo komishinii mirga namooma Itoophiyaa obbo Ibaqal Gizaaw akka miidiyaa ummataa walabaa saatalaayit televizyiinii Itoophiyaatti ibsan yoo ta'e Xalayaan haala qorannoo isaanii itti danqame ibsu waajjiraalee naannoo Oromiyaa adda addaaf ergamuun dhugaa ta'uu mirkaneessanii jiru. Qorannoon magaalaa Maqeetti qaamaan argamuun godhamutu adda cite malee qorannoon waliigala ajjeechaa kanarratti raawwatamu ammallee itti fufee jiraachuu hubatamuu qaba jechuun obbo Yiliqaal dubbatan jirum. Addis Standard Xalayaa isa qaqqabee irratti sababoota ijoo qorannoon magaalaa Maqee keessatti gaggeeffamaa ture akka adda cittu taasisan ibsamuu gabaasee jira. Obbo Ibaqal garuu qabiyyee Xalayichaa irratti si ta'ee adeemsa qorannoo hanga ammaa jirurratti odeeffannoo dabalataa kennuun adeemsa qorannoo ammallee hin xumuramini jirurratti dhiibbaa qabaa jechuun dubbachuurraa of qusatanii jirum. Bakkichatti qaamaan argamuun adeemsa ragaa walitti qabuu adda citee kan jedhe obbo Ibaqal qorannoon isaa waayitti raawwatamuu bu'aansaa ifa akka godhamu dubbatanii jiru. Akka Addis Standard gabaasetti komishinichi ragaaleen hidhamuu fi qorattootni isaas magaalaa Maqee keessatti hojii isaanii wayita hojjetan qaamolee hin beekamneen hordofamaa akka jiran Xalayicha keessatti ibsee jira. Xalayichi ajjeechaan kun haala akkamiin qaamolee uffata dambii uffatanii fi meeshaa hidhataniin akka raawwate ragaalee ijaan argan wabeeffachuun katabee jira. Xalayichi halkan qixxee naannoo sa'aatii jahatti namootni reenjarii uffatan mallayyoo diimaa kaawwatanii fi meeshaa waraanaa hidhatan afur konkolaataa piikaappii abbaa gabbiinaa lama keessa bu'anii duuba konkolaatichaa keessaa nama tokko buusuni nama sana irra deddeebiin itti dhukaasanii deemanii jedha akka gabaasa Addis Standard baasetti. BBC'n haakima reefoo bubattee urgeessaa arge jedhu tokko wabeeffate akka gabaasetti yoo ta'u qaama saarra madaan sababa rasaasan uumame 11 akka ture himee jira. Madaawwan kanneen keessaa ammoo 5 mataa keessa akka ta'anis ibsee turuun kan yaadatamudha. Xalayaa jedhame kanarratti komishinichi ragaalee isaarraa kan hubate obbo Batteen Arki duubatti hidhame mataa laphee fi gaararra rasaasan dhahamudha. Komishinichi eebila 10/2024 akka faranjoota namoota ijaan argineerraa jedhan irraa odeeffannoo kana erga sassaabee booda eebila 11 namootuma kanaaf gaafii dabalataa dhiyeessuu fi qunnamuuf yoo yaalu hidhamuu isaanii hubachuu Xalayichi ibsuu Addis Standard gabaasee jira. Sababbiin hidhamaniif ammoo nageenya isaanii fi jedhameetii kan jedhu ta'us ibsee jira. Komishiniin ergasii ragaaleesaa kana dubbisuurraa dhorkamuu boodas sochiin hojjetoota isaarra yaaddoon mudachuu ibsee jira. Namoota hin beekamanii fi konkolaataadhaan ogeeyyiin qorannoo keenya hordofamaa turuu sochii isaanii danqee jira. Komishinichi qaamoleen dhimmichi isaan ilaallatu mirga qorannoo isaarratti danqa uumuun fudhatama hin qabu jedhu akka kabajaniif gaafatee jira. Ragaaleesaa hidhaa jiran dubbisuu fi mirga namooma isaanii kabajamu akka hordofuu danda'us gaafatee jira. Komishinichi eebila 12/2024 qorannoo isaa qaama magaalaa Maqeetti gaggeessuu erga adda kutee booda eebila 17/2024 ammoo Xalayaa kana qaamolee mootummaa adda addaatti ergeera jedha Addis Standard. Xalayicha irratti guyyoota 10 keessatti adeemsa jiru irratti mari'achuu fi furmaatni akka kennamuuf ta'uu baannan bu'aa qorannoo isaa ifa akka godhu ibsee jira jedhamee jira. Yuunivarsiitiin Finfinnee baatii fulbaanaa dhufu eegalee sagantaa madaalli ga'umsa ogummaa eegaluuf ta'uu beeksisee jira. Bal'inni oduu kanaa akkattaa nutti dhiyaata.
Yuniversiitiin Finfinnee baatii fulbaanaa dhufu irraa eegalee sagantaa madaallii ga'umsa ogummaa eegaluufi ta'uu kan beeksise yoo ta'u, yuuniversiitichi waggaa lama keessatti guutummaan yuuniversiitii ofiin of bulchuu taasisuufi hojiilee hedduun hojjetamuu itti aanan pirezidaantii akkaadaamii yuuniversiitii Finfinnee Dr. Jaaluu Umar ibsanii jirum. Barattoota eebbifamanii gara indaastirii hojii galaniifi madaallii ga'umsa ogummaa kennuuf murtaa'uu eeranii jirum. Sagantichi sadarkaa idil-addunyaa kan eeggatee fi fedhii gabaa bu'uura kan taasise ta'uu himuun sagantichi seenaa dhaabbilee barnoota olaanaa kan jalqabaa ta'uu kaasanii jirum. Sagantichi eegaluun ogeeyyii ga'umsa qaban gabaarraa argachuu kan gargaaruu fi yuuniversiitichi ergama dhaloota ga'umsaa fi dandeettii qabu horachuu fi qabate kan milkeessu ta'a jedhee jira. Sagantaan madaallii ga'umsa ogummaa kun damee hundaan kan kennamu ta'us kan gabaase tajaajila oduu Itoophiyaati. Amerikaan oopereeshinii Israa'el Rafaa keessatti gaggeessitun yaada'uun boombii fe'uu fi akka dhaabdee qondaalli olaanaa US tokko himanii jiru. Bal'inni oduu kanaa akka ta'anutti dhiyaata. Amerikaan oopereeshinii Israa'el Rafaa keessatti gaggeessitun yaada'uun boombii fe'uu fi akka dhaabdee qondaalli olaanaa US tokko himanii jiru. Boombiin fe'amaa fi ture 1,800 lb/kg, 1,700 lb/kg boombii kan jedhama yoo ta'u qondaalli kun CBSitti himee jira. Israa'el yaaddu Amerikaan deeggarsa namoomaa Rafaa keessaa irratti dhaabdu hin guunne jedhan. Israa'el dhimma kanarratti deebii kennite hanga ammaatti hin jiru. Israa'el ulaa Rafaa murteessaa ta'ee fi daangaa Masrii irra jiru erga taankiin dabalamuun qabachuu beeksiste halkan edaa dhukaasni dhagahamaatoo ture. Haleellaan Rafaa keessatti gaggeessaa jirtu akka malee hamaadha. Hakimni tokko akka jedhanitti miseensonni maatii tokko torba haleellaa Israa'eliin ajjeefamanii jiru. Rafaan deeggarsa namoomaa galchuu fi hullaa murteessituudha. Uummata waraana baqachuun bahaniifis hulaa tokkitti jirtuudha. Israa'el gaafa wiixata jiraattota baharaafaa oopereeshinii daanga'a loltoota Hamaas balleessuu fi bu'uuraalee misooma isaanii mancaasuuf gaggeessituu fi gadhiisanii akka bahan ajajjee turuun kan yaadatamuudha. Akkasumas waliigaltee dhukaasa dhaabuu irra gahuuf ifaajeen godhamaatoo turee jira. Yoo Israa'el waliigaltee dhukaasa dhaabuu kana fudhatte namoonni ukkaanfamuun butaman gadhiifamuu, akkasumas lammiilee Filisxeem Israa'el mana hidhaa galchite ni gadhiifamu jedhama. Kaayirootti bakka buutonni Israa'elii fi Hamaas bakka qaamonni jaarsummaa ta'anii jiranitti dhimma dhukaasa dhaabuu irratti marii itti fufaa jedhanii jiru. Bulchiinsi White House Israa'el bakka namootni walakkaa miliyoonaa ta'an itti baqatanii fi bakka dhaqanillee hin qabne Rafaa keessatti oopereeshinii waraanaa jabaa gaggeessuu hin qabdu jedhee jira. Haala kamiin deeggarsi namoomaa dhaqqabuu akka qabuu fi akkamiin akka karaa adda ta'een oopereeshinii gaggeessuun akka danda'amu irratti Israa'el waliin mari'achaa jirra jedha qondaalli US kun. Madaalli kanaan torban darbe fe'umsa boombii waraanaa tokko hanbisneerra rasi jedhee jira. Keessumaa itti fayyadama boombii 2,000 lb kan bakka ummatni heddummaatee jiraatu keessatti fayyadamuun miidhaa guddaa qabu irratti xiyyeeffannee jedhanii jiru. Haleellaa Hamaas daangaa Israa'el darbuun onkoleessa 7 Israa'el irratti raawwachuun lubbuu namoota 1,200 galaafate hordofee humni waraana Israa'el Gaazaa keessatti oopereeshinii gaggeessaa jiru hanga ammaa addaan hin kunne. Hamaas namoota 250 ta'an ukkaamsee fudhatee turus akka waajjira fayyaa Hamaas gaggeessutti yoo ta'e Gaazaa keessatti hanga ammaatti namoonni 34,780 ta'an sababa kanaan ajjeefamanii jiru. Senaatoroonni Ameerikaa Rippaabilikaanota 12 ta'an mana murtii idilaa addunyaa ICC sababa ajaja hidhaa qondaaltota olaanoo Israa'elii fi ministeera Israa'el Benjaamin Netanyahuun irratti baaseen qondaaltota haqa miseensota maatii isaanii fi hojjettoota isaanii haloo ba'uuf qoqqobbii Ameerikaatiin doorsisanii jiru. Bal'inni oduu kanaa akka ta'anutti dhiyaata.
Senatoroonni Ameerikaa Rippaabilikaanotaa kudha lama ta'anii mana murtii yakka idil-addunyaa ICC sababa ajaja hidhaa muummee ministeera Israa'el Benjaamin Netanyahu fi qondaaltota olaanoo Israa'el irratti baasanii qondaaltota haqaa miseensota maatii isaanii fi hojjettoota mana murtii yakka idil-addunyaa ICC haloo ba'uuf qoqqobbii Ameerikaatiin doorsisanii jiru. Waraantii itti bahe kun fuulduratti tarkaanfachuu akka hin qabnes akeekkachiisanii jiru. Sisni senaatarota kunisi abbaa langaa mana murtii akka idil-addunyaa ICC Karim Khanii fi Xaliyaa fuula tokkoon kan barreeffamee fi marsariitii oduu toora interneetii Zeetoo jedhamu argadhe jedhee fi fuula senaatarota Ameerikaa irrattis kan bahedha. Ajajni hidhaa muummee ministeeraa Benjaamin Netanyahu fi qondaaltota olaanoo Israa'el biroo irratti kennamu kamiyyuu seera kan hin eeggannee fi bu'uura seeraa kan hin qabne yoo ta'u yoo raawwatames qoqqobbii cimaa eessinii fi dhaabbata keessan irratti dhufaa jechuun senaatoroon Ameerikaa kunneen dhaadachuu isaanii Xaliyaa irratti mul'ateetoo jira. Ittaan sudhaanis Israa'el irratti xiyyeeffadha nuutis isin irratti xiyyeeffannaa jechuun miseensonni mana maree Ameerikaa 12 Xaliyaa baasan kanarratti barreessaniin kan dhaadatan yoo ta'u ajajni hidhaa kun ICC ispoonsara mootummaa guddaa shoorar keessummaa fi bakka bu'aa isaa waliin wal simsiisa jedhanii jiru. Ifa gochuu fi shoorar keessummaa Hamaasii fi deebii Israa'el kennite gidduutti walqixxummaan naamusaa hin jirus jedha Xaliyaa. Qoqqobbiin doorsifamaa jiru kun hojjettoota ICC hiriyoota irratti kan xiyyeeffate yoo ta'u maatii hojjettoota ICC irratti qoqqobbii viizaa kan dabalatu taas jedhamee jira. Senaatarri paartii Dimokiraatik Kiriis Vaan Hooleen Rippaabilikaanonni mana murtii akka idil-addunyaa olaanaa irratti hagariin irratti bobba'uu isaanii himatanii jiru. Tarkaaffin abbaa seerummaa fudhatamuu danda'u mormuun gaariidha. Garuu qondaaltota haqaa miseensota maatii isaanii fi hojjettoota isaanii aloo ba'uuf doorsisuun dhimma abbaa seerummaa keessa seenuun gonkumaa dogoggora. Gochi kun waan maafiyaadhaaf maludha malee kan senaatoroota USA mitis jechuun eebsa Zeetoof kenneen dubbatee jira. Israa'elii fi USA miseensa ICC waan hin taanee fi aangoo murtii isaaf beekamtii hin kennaniin. ICC'n gama isaatiin ajaja kennamuu danda'u irratti ifatti yaada hin kennine. Garuu namoonni dhuunfaa haloo ba'uu fi yeroo doorsisan walabummaa isaa fi loogii malee ta'uun isaa gadi bu'a jedhee jira. Hojjettoota isaa sodaachisuun akka dhaabbatus gaafatee jira. Waayitaawus manni murtichaa qondaaltota Israa'el irratti ajaja kamiyyuu kennuudhaaf aangoo akka hin qabne yoo ibsu doorsisa miseensota mana maree Ameerikaa irraa hojjettoota mana murtii yakka idil-addunyaa ICC'tti dhufaa jiru fudhatama dhabsiisee jira. Israa'el erga onkoloolessa 7 Aleellaa daangaa qaxxaamuruun Hamaas raawwateen booda Aleellaa bal'aa Gaazaa irratti kan gaggeessite yoo ta'u kunis namoota 1,200 siqan ajjeesee jira. Ergasii lammiileen Filisxeem 34,700 ol kan ajjeefaman yoo ta'u irra caalan isaanii dubartootaa fi daa'imman yoo ta'an kanneen biroo 77,000 fi 60 ol ammoo miidhaa jumlaa fi meeshaalee hamaa ta'een madaa'anii jiru. Israa'el mana murtii olaanaa UN keessatti duugaa sanyiitiin himatamtee mana murtichaa dhaabbattee turuun kan yaadatamudha. Murteen yeroo baatii guraan ala keessa kenname Israa'el Gaazaa keessatti duugaa sanyii raawwachaa jiraachuun ishee amanamaa ta'uu ibsuun Tel Aviv gocha akkanaa akka dhaabduu fi tarkaaffiiwwan gargaarsi namoomaa namoota nagaa Gaazaa keessa jiraniif akka kennamu itti gaafatamummaa akka fudhattu ajajee jira. Egaa hordoftoota keenya oduu sa'aatii kanaaf qabannee dhiyaanne asirratti xumurree jirra. Qophiilee miidiyaa uummataa walabaa saatalaayit televizyiinii Itoophiyaa afaan wajjiniin turtii gaarii.